Kaa ibsuun imala eegalee jira. Faxara faxarree meeshaa isaa guurratee deemuu eegalee jira. Kunoo akkuma agartanitti meeshaa guurrachuu eegale. Meeshaa guurrachuu eegalee jira. Amma haa imala eegallee deemnee achi geenye. Kunoo akkuma agartanitti Oromoon dila takka biyya baqattummaa irraa gara biyya baqattummaa biroo deemu jiranii. Nutis seennee achi teenyee isaan eeguu jirra. Bakka kanatti Afnaan beela'ee jettee boossee ganamaan kaatee hirriba keessaa akkasitti ibsuun mandaazii fi juusa bitee fi qabatee dhufuu jira. Yeroon ibsu wajjin teenyuu yeroo muraasaan hafee sa'a muraasaa booda anaaf ibsuun adda bahuu deemna. Meeshaa biimatanii yookaan asitti haa baaba kiyyaa fa'aa dawwalee fi wal arganii hin beekanii miree akkasii bilbilaan dubbisuu ture. Maal jennaan walii galtee jara dhabe osoo gaafa san isiin badasi kijibaa anatu naa himi siin jee anatu abbaa manaa kiyya anatti itti si qaxare anas si eegi siin jee osoo jee inni itti kuttee bar san booda namni waa himu hin jiru jaarsa jaalatti isiin jartee jee waan fedhan itti himan namarraan fudhattu jedhanii ni bara dubartii garii maa isiin jaarsaa jaalatti laal waa jaarsa isii itti haasoytee sii dhumattee jirti waliin jetti bar dubartiin isiin jaarsa jaalatti nama jaarsa isii itti hamatu hin feetu isiin ja'aa jiranii bar dubartiin gariin ta akkana jettu jira bar hin feetu nama jaarsa itti hamatu waa'ee jaarsa isii ittiin kaasinaa isii yoo argitanillee usima ja'a isiin jaarsa jaalatti waan namni jedheen hin dhageessu hayaa namni dhufee jaartii tee sitti hamata maaliif jaartii tiyya natti hamatta anas itti si qaxare anatu naa eegi akka isiin dhiira waliin deemtu siin je'ee si gaafadhe bada si je'in anas anas si kaa'ate Kana booda diinni gidduu keessan hin seenu. Isinii faca'e argee jennaani bita booron seenee hagichaan si keessaa bahe namni. Isinii tokkummaa hin qabne arginaani haasidiin dhufee gartee addaan isin baase waan ati hin jenne sitti himee waan inni hin jedhe gidduu lamatti himee kanaafuu wal dhagahaa wal dhagahaa rakkoo galte qufaa fi wal furmaata godhaa waliin haasawaa isinin jaa inshaa Allah biiznillah Kanarratti warri gaaffii qabdan yoo jiraattan waa'ee nikahaatii fi waa'ee wal ijaaruu fi wal diiguu wal dhaga'uu kana keessatti waan beeytonni cufti gartee karaa namaan deeman keessatti dogoggoraa fi lubbuu ofii jaalachuu fi qabeenya ofii jaalachuu fi mootummaan nagaa haa ta'uu jecha us jedhanii diinii gubataa jiru rakkoo namaa ta jiru namuu ana beekaa malee namuu maaltu si galche jedhan. Takkaa nama waa beeku ka nama waa beeku faarsu argitanii jarana yoo arrabaa malee warri mootummootaa wal arrabsa namni cufti wal gartee ebaluu ka akkanaati ebaluu ka akkanaati wal tuffachuu malee namni ebaluu san jala deemaa gartee jiru hin jira. Namni ebaluun sun nama nagahaati isatti hidhadha inni sun biyya ijaara inni sun nama ijaara namni jedhee walii dhaamu jira hin jiru eeggadha uf eeggadha jedha namuu yoo waa dubbatu duniyaa keessan if eeggadha. Ha eennu eennu fe jaarsaa jaartidhaan uf eeggadhaa jechaani jirraa bar. Kanaaf yaa hawaasa keenna bareedaa kabajamaa ulfaataa amaanaa sitti dhaamannu tokkummaa kana uumaa tokkummaan kun waa hedduu ijaaraa bultiin ni ijaaramti jaarsaa jaartiin tokko taanaan qabeenni ol gala ilmaan nagaa hortan jaalala ajaa'ibaa kana qabdan mee tokko tahaa Himachuu qofaa miti jaarsaa jaartii yoo wal dhabdan mee taa'aa waliin haasawaa mee mee haasawa bareedaa taa'i akkuma gaafa janajjantu gaafa jalqabaa fuudhuu heddu san eda rafeen bulle yaa bareedduu tiyya jetteeni haasoytu sanitti gaafa bultii ijaartanillee rakkoo dhalatee fi qaama sadaffaa hin dabalatinii taa'i waliin dubbadhu mee yaa abbaa manaa kiyya yaa haadha manaa tiyya dur naaf sii gaafa wal jaalannu san ni beeytamii je'iin Ni beeytamii gaafa gartee gartee gaafa san je'in. Mee har'an tana ammoo hoo nuti is gartee kaa tee rakkoo teenna tana teennee furmaata itti haa goonu je'ii haasoysiisi haadha manaa kee. Abbaa manaa kee haasoysiisi. Maal narraa jibbite jedhiin. Tarii situ gartee li toktukii irra hin bahin yoo jaarsi kee siin je'e hin bahin. Nama nama si dhiisuurra jaars tuktukii dhiisuurra si hiikuu naa si hiikuu wayya nama jettuuntu jirti shamarran teenna. Jaarsi tuktukii irra hin bahin ani hin jaaladhu je'een. Achirratti dhiiraa kaanii kaan wajji haasawuu kee hin fedhu tuktukii irra hin bahin jennaan si tuktukii dhiisuurra si dhiisuu irra filadha jetteeni bar si dhiisuu irra filadha jetteen. Maaliif akkas ta'a? Waan abbaan manaa kee hin jaalanne dhiisi. Jannanni koomee jaarsa keetii jala jira dhiisi. Jaarsa dubartiin jaarsa tole jechuun dirqama. Waajiba rabbi sirra kaahe jaarsa kee tole jedhi. Akkamitti ati gartee jaarsa keetiin gartee si dhiisuurra tuktukii dhiisuurra si dhiisuurraa wayya akkamiin jettaan? Wanni deemaa jiru waan akkanaa kana. Amma hin fedhu jaarsi tuktuk irra baatee akka isiin dhiira waliin haasoytu. Lakki, si dhiisurra tuktokii dhiisu, tuktokii dhiisuu naa, si dhiisuu naa wayya tuktokii dhiisurra akkamitti jettanii jaarsa keessanii? Shamarran keenya warri waan akkasii of keessaa qabdan, warri inaada jaarsatti gootan, warri jaarsa hin dhageenye, warri anumatu deema jettanii haasaa nama biraatiin isinii galee, haasaa nama biraatiin osoo gartee ofii murteeffachuu dandeessan waan hin dhageenye tokko. Qur'aana keessatti Rabbi akki jedhe: "وإن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا." Yoo namni hamaan takka dubbii fidee sitti ka himu taate, namni tokko yoo dubbiin taane fidee sitti hime, addaan baafadhu malee achumaan "Nikaa kiyya narraa hiiki, an sin fedhu, maali rakkoon tiyya?" Rakkoo tiyya hin himu, rakkoo sitti. "Nikauma kiyya narraa hiiki." Maal dhagahee nikaa sirraa hiikamee? Maal si godhe mee? Maal irraa dhageesse mee? Maal si godhe si hiikame? "Sin barbaadu, ammuma na hiiki, sin barbaadu." Namatu bari waa jana jana jedhanii itti himanii isa hin gaafanne, qorattee irra hin geenne, hordoftee irra hin geenne waan jaarsi kun dalagu. "Ammuma na hiiki." Maal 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 argite? Maal irra si hiikan? Maal argite mee? Maal irra argite? Maal irra si hiikan mee? Maal dalage jaarsi kee kun? Maal irra argite? Namni oduu sitti himnaan qeetee diida. Namni oduu sitti himnaan bultii tee diida. Namni nama hojii yoo deeme inuma fuudhe. Namni karaa nama tokko hojii yoo deeme, dubartii takka hojii gartee namni karaa haa deemu, sii galee, ganda namaa haa ta'u, dubbisaa ganda namaa haa dhaqu, wal bira taa'anii fotoo kaasanii yoo sitti ergan, kalaas, dhumatee jira. Jaarsaa jaartiidha. Diiga irra hedduun namaa bar. Maal jennaan, fotoma kaasanii bakka aruusaa abbaan manaa dhayinaani, "Kunoo inni tana waliin jira" jedhanii irra erginaan qaata balaan dhaabate. Bara aruu baraaf sargii nama dhaqee, bar bar sargii nama dhaqee qaata balaa buufte. "Maali haadha manaa kiyya? Ani hin barbaadu, ni ka'uma keenarraa hiiki." "Maali boonatti himimee waan taate? Ati dhalaa biraa hojii jirta, waa'ee kee quufee jira, nagahe waa'een kee, anuu ni ka'uma kiyya barbaada." Warra waa hassadutu bar fotoo kaasee irratti post godhe. Sargii namaa dhayinaan, ganda namaa dubbisaa dhayinaani, suutuma jedhanii fotoo kaasanii post irratti godhan. Jaartitu dingatuma taaziyaa namaa dhayxee biyya jirtutti, jaarsi biyya jira, isiin biyya alaa jirti. Ebalurraa geeleetii yarraa saahibni du'e jennaani dhayxe, gartee eebbisuu dhayxe. Hin beeytanii, nuti addaan hin fagaannu. Miidhiira lammiin Itoophiyaa kun hin beeytanii, yoo wal keessa hin taa'in jiruun teennan taatu hin beeytanii, mi addaan fagaachuu hin beeynu. Akkuma beekamu walitti dhiyaannee yoo teenne irra gartee imaana qabaannaa. Kana gartee namni wal keessa taa'a, fotoo kaasanii tumaani ergan. Ati achi teettaa, ati Itoophiyaa teettaa, kun jaartiin tee dhiira waliin jirti jaaniini. Qaata gartee kaa aboo, kalaas, waa takkanatti hin bilbilin, har'a booda ani sin beeku, ati nan beektu jaan haganumatti. Maal argite? Jaraa waliin rafan argite, addaan baafatte hin bootti. "Wallaahi kana hin qabuan, wallaahi Rabbi aduun tun nagahan natti hin dhihin, ka dhalate naan guddatin, ka dalage Rabbi nan nyaachisin." Adagaan maki hin dhagahu, ka kullee hin dhagahu, musiibaa ofirra. "Adagaan makiinaa naa haa argu, wallaahi si malee nama biraa hojii eegalee hin beeku. Yaa abbaa manaa kiyya, haasaa namaa dhageette akkas nan godhin, nagahe, kunoo fotoo si ergaa yoo barbaachisaa ta'e" jaan. Fotoo gartee ganda taaziyaa dhaqamee wayii sargii dhaqamee yeroo namni wal bira dhaabatu haasidiin kaasee irratti share godhe, waa'ee kan kee quufee jira jaan haganumatti. Maal argitee quufta waa'ee isii? Maalitti beeyta ati? Argaa hin jirtu, maaliif beeyta? Ummata tawakkulaata hin qabne, ummata wal amanamummaa hin qabne. Haa eshii, situ biyya namaa baasee akkamaa taa ture. "Kottu gali" jeeni, "Galchikaa, galchikaa, kottu gali" jeeni. Shakkiteemi haadha manaa ta'e nama waliin jiraatti jettee shakkitee, shakkii irraa qabdaami. "Kottu gali" jedhiini, galchi. Yoomiyyaa dalagi nyaachisikaa. Wayin ati isiin dalagaan arabaa isii guba, ati isii gubda, jireenyi isii jeeqe. Kam yaaddoyti isiin? Achi gaddaan oolti. Itti bilbilturraan kaastu, yoo bilbilteef haasaa gammachiisaa itti naasoytu, haasaa cinqii malee, haasaa cinqii, haasaa haragalfii hin qabne, haasaa isiin irraa hin gammanne, haasaa jiruu duniyaa itti hadheessu, haasaa kaarabaa qabsiisu qofa itti naasayin. Abboo, gandi namaatu isii gadi qaqqabee jira, gandi namaatu isii rakkisee jira. Maali waliigaltee dhabuun kun, washakkuun kun maali? Washakkaa waliin jiraatuun kun, jara kenna, mana tokko keessatti birdilibsii tokko uffataa, qoonqoo takka nyaataa, nikaha rasuula Rabbii walirraa qabaataa, nikaha rasuula Rabbii walirraa qabaataa, mana tokko keessa hojii galaa, bakka takka waan kaawwatan, jaartiin dhoksitee waa kaa'atti, dhiirri dhoksee waa kaa'atti. Akbar musiiba waliigaltee dhabuun duniyaa diiga. Jaartilleen dhoysitee obboleessa bira walii qabatti, innillee dhoysee horii walii qabata. Mataa mataa haga yoomii akkana deemuu heddan immoo? Isin akkana taatan, ilmaan teessate isinirraa dhalattu tun akkam ta'uu deemti yoo isin waliin amanin? Yoo isin wal amantanii wal bira hin kahanne, yoo jaarsi waan jaartin si dalaydu hojii ittiin hin hojjanne, yoo atillee asumaan ittiin nyaattee ittiin dhuuyde, haga yoomii na gabbarti jettaree jaartiin tee tun hayaa mallaqa itti siin dalaydee waggaa shan si ergite hin jiru, hayaa jireenyi kiyya si waliin na dadhabsiise inni kaan irraa hin hiiku, maali foon isin cirtee nyaachuu barbaadda kanaa achi? Amata warra ama warra mallaqni itti galeef jedhaa jira, dubbii tana dhaggeeffadha. Warra mallaqni irratti gale, amata 5, amata 6, amata 10 dalaydee irratti ergite, ni gala jennaan mallaqni hin jiru jaan. Eessa dhaqe mallaqni? Ati achii kaanaan ni kenni keessirraa hiikamaa of beeki jaan. Achirraa ati kaanaan ni kenni keessirraa hayaa kaan. Amma eega mallaqni illee lafa hin jirre, ani humni tiyya na fixe, aramni na fixe, amma jiraachuu hin dandahu, hayaa uf tahe jiraadha, firmaa kiyya naa kenni, 200,000 Itoophiyaa ergitu malee hin bu'u sirraa, ni kenni kee, 10,000 birrii Suudii kennitu malee hin bu'u, ni kenni kee sirraa. Hayaa foon cirtee nyaachuu feetamu aboo, akkam feetale irraa akkami haa jiraattu? Horiin dalagame walitti hin qabamne, akkami haa jiraattu? Foon ciccirtee distiin naqxee affeeltee nyaachuu malee maaltu si hafere? Warri gartee mallaqa isinii erganii akkasitti dhaba gootaniitiniin ammallee ka biraa ergi jettaniini isiin hin danda'u, na hiiki, kalaas dadhabadhee jira. Eega gartee mallaqa 300,000, 400,000 eega wayin gochuu dadhabdee mallaqni dhume, ammallee ka biraa ergi ja'an. Yallaa, humni isiin teessu isiin hin dhumatte, ati boru gabbaatee ka biraa fuuta, akkam taatire? Nikaa kiyya irraa hiiki siin jetti ka dadhabadhee jiraan. Osoo dhukkubsatte waan hakimaa hin qabdu hin qabdu. Wallaahi, warra raatiba isii beeku, ka koontiraata birrii haganaatiin je'anii beeku, ka sumunii tokko isiin fuutee qibaatii keessaa yoo isiin bitatte doolchee takka of biratti hin hambisin nama je'untu jira bar. Doolchee takka waan dalayduun sumunii takka dooraala 200 ta'e, 200 kun irraa hir'atee sii dhumatte je'aan. Isiin walaa qibaatii hin qabdu, walaa rasiida isaa bilbiltuun hin qabdu, doolchee takkatti of harka. Mee osoo si taatee bakka isii kana buute kenni taate, ati jaartii teetitti akka amma akka isiin akka feete sitti kennitu kana, osoo ofii dalagaa dalayde ati akka isiin feetutti ni kennitaafi mallaqa? Na dhageeffadhaa mee, warra as jala jirtan. Mee haya, har'an tana mallaqa isiin si ergitu waan feeten uffata bareedaa feeten jireenya feeten godhatte, osoo mootuu ati bakka isii buutee mallaqa kana dalaydee ka fiddu taate, akka isiin feetutti ni kennitaafi ati? Jarana, akka isin feetanitti isinii kenna abbaan manaa keessan? Mee warri komentii barreessaa, mee isinii kenna? Akka amma ati akka inni fedhutti kennaafii jirtaati, osoo dalagee akka ati feetutti sii kennaa jira? Mee barreessaa, nuu kennaa jira warri jettan. Jaarsi kee osoo bakka kee kana bu'ee horii guddaa kana gartee kun dalagee jedhee, mee akka ati kana bitadha, kana bitadha, kana bitadha yoo ati jetteen sii kennu, sii kenna? Mee dubbii haqaa dubbanna. Abbaan fedhe haa jaalatu, abbaan fedhe haa jibbu, jara kenna gurra namaa haa buutu. Abbaan fedhe haa jaalatu, abbaan fedhe haa jibbu, dhiirri illee yoo siniin ta'in fudhadhaa, yoo diddan dhiisaa. Atiin kun kan mallaqa isiin fiddu akka feete 6,000 yoo dhufa, 6,000 san akka feete ka gootu, osoo atiin kun bakka isii buutee mallaqa ka dalay uffata barbaada, xalahaa barbaada, caammaa barbaada, waan kana barbaada osoo siin jette itti kennita? Jarana, isini kennaa? Warri shamarranii, abbaan manaa keessan isini kennaa akkasitti, akkam isin kennitan kanatti, osoo fi dalagaa harkaa qabaate isini kennaa? Hin kennitan. Mee warri dhiiratuu hin kenninu ja'ame, hin duutanii, hin duutanii? Warri dhiiratuu hin kenninu akka jaraatitti ja'ame, isinirraa waan irratanii, haqa dubbadhaa, du'a haqa dubbadhaa. Bakka isini oolte bula, bakka isini dhiite bula, haqa dubbadhaati. Hin kenninu. Wallaahi, anarraa kaasee, anarraa mataa kiyyarraa kaasee ofirra ofiin jalqabaa, haga gaafa isiin dalaydee na kennitu irraa fuudhu kiyya ittiin kennu. Wallaahi, shunkurtiin qiyaasan dhufa, wanni guutuun qiyaasan dhufa, uffanni isii waggarraa bitama, kalellee bitti, har'as uffata bittaa je'an. Garuu nuti hoo waan feene bitannee, waan feene, waan qalbiin teenna hajamte nyaanna. Osoo ofii dalagne waan qalbiin jaartiin teennaa hajamte hin nyaachifnu. Wallaahi, wallaahi, hin nyaachifnu. Kanaafi Rabbi haa sodaannu. Jireenya keessatti abadal aabidiina duniyaa kanarra hin teennu. Walaa amannu. Sagantaan teenna ta har'aa walaa amannu. Wal amanuu dhabuun nama diiga. Wal amanuu dhabuun rakkoo guddaan nama gaha. Wanni har'an tana bultiin itti diigamte wal amanuu dhabu. Wanni biyyi itti diigamte wal amanuu dhabu. Beekan gartee wallaalaa nyaachu, wallaalaan akka ta'u dhabee dhama'u. Kanaaf obboleessa kiyya, har'allee yoo isiin gartee quwwaa qabaattee kasirraa hin fudhanne taate horii kee kana, warri gartee eega isiin horii ergitellee wali qabdaniitiniin booda ka abbaan isiis hin beekne, ka isiin ka abbaan kee abbaan isiis hin beekne, kaate abbaa isii hin beekne, Ka jaalalaan sihii biyya alaa jiruu nikaa si hidhattee horii sirra ergite. San booda maatiin isii nan beeku. Ani ani Jimmaa isiin Arsii isiin Arsii ani Wallagga jettee warri jaalalaan qabsiiftee fuutee mallaqa irraa ergitee booda san immoo Awoo arra booda natti hin bilbilin jettee bilookii ufirraa gootu yoo warri isillee sin beeyne rabbi si beeka. Yoo warri isillee ka walitti dhufiinsa qabaatees hin beeyne taate yoo telefoona ati irraa cufattee si arguu hin dandeenne rabbii aalamaattu si argaa quba qabaadhu rabbi si arga. Billaahi aleyka rabbi si argaa ija namaa jalaa dhokatte malee ija rabbii jalaa hin dhokanne. Ija namaa irraa gartee cinaa galte malee ija, ija rabbii irraa cinaa hin galle. Bakka ati teettu akka ati itti jiraattu waan ati mallaqa san goote rabbi quba si qaba. Isiin mazluumni kun as teettee yaa rabbi yaa rabbii kiyya gartee jetti. Isii asii yaa rabbi jedhaa jiruu haragalfii maaliin jiraatte qabeenna namaa saamtee. Isii asii yaa rabbi humna tiyya na beeyta yaa kaaliqa kiyya. Yaa rabbi shari'aa islaamallee wanni cabseef rakkotu biyyaa na baase hin jijjiirama jedhe biyyaa bahee nyaatame. Yaa rabbi arshii gubbaa jirtu. Yaa rabbi hulaan samii banaa jirtu. Yaa rabbi hulaan mootummootaa eeggomsa qabdi hulaan tantee eeggomsa hin qabne. Hulaan mootummootaa cufaa jira cufti isaatu cufaa birattuu wal amanuu dhabeetiniin gartee naannawa askariin eegan. Askarii bifa meeqatu eega. Maali sababaa zulmii dalageef gartee akkasitti isa eeganii bar. Namni, namni tokko biyya Shaamii irraa Umar binu Khaxxaab mootummaa biyya heddu bulchu laaluu dhufe jedhan. Biyya Shaamii irraa deemee laaluu dhufeeti Umar eessa jira mee Umariin na garsiisaa jennaan kunoo muka san jala rafa je'aniini bar. Ee bar Umariin fedhaa je'een namichi. Umarii kana akkamitti beeka? Waan moo waan shorxaan gartee bifa meeqan mootummaan bifa meeqan isa eegu seehanii seehe namichi. Eeggomsa guddaa qaba seehe Umar bin Khaxxaab waraanan akka ajaa'ibaati eegan seehe. Biyya biyya Makkaa dhufeeti mee gartee ka Umariin laaluu barbaada. Umariin arguu barbaada mootumma Umarima gartee addunyaan guutuun akkana sodaattu kana isuma ijaan arguu barbaada jedhee biyya biraa irraa deemaa dhufee jennaan Kunoo muka san jala rafaa achi baraa Umariin isin gaafataa jira je'een bari Umarima santu mootummama biyya kanaattu achi jala rafaa je'een isaa rafu dhaqee gubbaa dhaabate yaa ibna Khaxxaab jedhe yaa Umar je'een osoo nama zollomtee silaa akkanatti kophaa kee shajalaa jala raftu haqa dalaguu keettu si eega je'een haqa ufitti amanamummaa qabda ilma namaa miitee hin beeytu rafi je'een hirriba bareedaa gubbaa dhaabatee laale osoo nama nama zollome taate osoo nama nama miidhe taate silaa eeggomsa godhatta Silaa namatu si jirta rabbi waliin hagam walitti dhiyoo jirta hagamiin rabbi waliin miidiyaa kanarraa maal godhachuu jirta uf yaadadhu maal godhachuu jirta asiin rakkoo himataa asiin gartee dilii keessa oolu asiin rakkoo himataa asiin musiibaa keessa oolu Aboo share copy linkii nama 5000 galchaa kaa maal taatan isin maal taatan isin wal fayyannaa ijoolleen teenna akka hin nyaatamne qaruutummaa daballaa fi share copy linkii godhaa kaa oofaa nama 500 nama 600 galchaa kaa hin kasaartanii mobaayilli harka keessan jira hawaasa gurra naqaa warra malaan nyaatamaa jiruu fi warra nyaataa jirullee gurra nuu naqaa akka rabbiin isa qajeelchu hidaayaa isaa kadhanna share share godhi namni as jala jirtu kun nama 500 600 guutaa share copy linkii hawaasa biraan gahaa Namni haa dhagahu gurra haa buutu hin dhageenne akka hin jenne ka nyaatamellee ka nyaatullee gurra haa seenu ka nyaatamullee uf haa eegu warri nyaatullee adaa ani aakiratti kasaaraa jiraa jedhee miizaanarra uf haa kaahu osoo miizaanarra rabbiin kaahin asumatti miizaanarra uf haa kaahu osoo rabbi isan qabin osoo fayyaan jiru osoo nagaa qabu osoo ahlii keessa jiru haqa namaa ofirraa haa galchu ta dadhabe naa dhiisi haa je'uuni abboo itti himna share copy linkii dafaa nama 500 nama 600 kuma galchaa Maali bakka geemaa sanuu nama meeqatu laala bakka hayxi rabbii hin jirre bakka namni barakadhu siin jedhu hin jirre sanitti taabtaabii nama si kadhatee godhaa jirta takkaa warra geemati namni taabtaab naa godhaa namni jedhu hin jiru jala teessee goota sheer kobbi linkii gootafiimi bakka daawaan islaamaa irraa darbu bakka ilmi namaa akka hin zollomamne walitti himnu kanatti maali yoo sheer namarra goote Yaa warra gartee Rabbiin keenna Qur'aana keessatti caalan keessan nama hamturraa nama deebisee khayritti nama yaame je'aa jira. Caalaa namaa yoo ta'uu feete sheer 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 godhi hawaasa warra wallaalaa biraan gahi warra nama zollomu biraan gahi warra har'a nyaachuu malee waan isa nyaatu biraan hin jirren gahi warra dhiiga namaa dhugu namatti baasuuf taa'u kana biraan gahi gurra haa seentu hin dhageenne akka hin jenne dhagahee qabrittiin haa galu yoo didellee ragaa itti haa tahu ragaa itti haa bahu gartee ragaa itti haa bahu gurraan gahaa maal ibboo gartee kunnoo ijoollee keenna gartee kunnoo nama meeqan miidhamu jira nama meeqan rakkatee nama itti himatu dhabee rabbi qofatti himataa jira nama meeqa malli harkaa bade nama meeqa as maraachutti dhiyaate. Nama meeqatu nyaatamee maraachutti dhiyaate sammuun isaa. Nama meeqa ummanni Arabaa dalagaadhaan maraachutti jira. Biraan gahaa, biraan gahaa, haa qalbiin isaa gammadu. Afaan Oromoo afaan isaatiin daawaa haa dhagahu. Rakkoo qaburraa dhufee haa gaafatu. Ka gartee nikahaa ta'e, ka jiruu isaa ta'e, ka akiraa isaa ta'e, wallaalli akka gartee haa dhabamu. Wallaalli haa dhabamu, namni wallaalan akka hin miidhamne. Wallaalli nama miidha, wallaalaan akka hin miidhamne biraan gaha. Rabbi barakaa isinii haa godhu, ka share gootellee, ka tap tap gootellee, ka akka muhaadaraan tiyya tun nama bira gahu gootellee. Milkii malee Rabbi mana kanaa sin baasin abbo. Bismillaahi, Rabbi milkii malee mana kanarraa sin baasin, gammachuu malee Rabbi mana kanarraa sin baasin. Aboo ma hajamtee yaa Rabbi jette, Rabbi si haa hiru. Abboo, harka tantee ta har'a tap tap asi goote tana jahannamiin sin nyaatin abbo. Horii gaarii nama lakkaa'u Rabbi si haa taasisu, horii halaalaa akka tap tapiin akkanattii fi share copy linkiin akka bishaan akka galaanaatti dhangalaatu kana duniyaa bitaa mirgaan Rabbi sitti haa dhangalaasu. Warra tattaaffii gootee akka kayriin gurra namaa seentu gochuu jirtu. Warra osoo karaa deemtu nutti gortellee, Rabbi haajaa keessii haa baasu. Aboo, Rabbi si haa gammachiisu, aamin je'ime. Rabbi isin haa gammachiisu. Ijoollee teenna, koottaan waliin daawaa godhaa, nu waliin godhaa. Nu wajji gochuun maal? Inni isin nama biraan gahuudha. Daawaa gochuu jechuun bar himuu afaanii qofaa miti. Koottaa, bakka kana jira, bakkee waa dhageeffatan je'i, share irratti godhi. Koottu, bakkeen waa dhageeffattee qalbiin harsi galfattu bootaa kanaa, koottu je'iin. Koottu, bakkeen du'aa'ii bakka tana, aamin jedhi. Koottu, guyyaa Rabbi nama milkeessu hin beeku jedhi. Daawaan kanuma. Isin daawaa akkuma kiyya kana afaaniin himuu qofa seetanii? Daawaan kun bifa hedduu jira bara. Haraamarraa wal deebisuun mataan isaa daawaadha. Aboo, zulmii hin dalaginii, koottu gara muhaadaraa, koottu gara Qur'aanaa jettee nama yaamuun daawaadha mataan isaa. Hadiisa, Qur'aana qara'uu bichaa miti daawaan. Xufeyl binu Amrii gaafa Makka dhaqee shahaadaa ergamaa Rabbii bira qabatee gaafa dhufe, gaafa warri Qureeshaa biratti hin geenye bar hin qaraane, osoo hin qara'in shahaadaa qofa qabatee dhaqee gosa isaa gara khayrititti waame bar. Bar sahaaban irra hedduun isaanii gartee hadiisaa, Qur'aana hin beekanii bar. Warri kara shahiidii argatanii karaa Rabbii keessa dhuman suni irra hedduun isaanii bar warra shahaadaa qabatee osoo gartee waan gartee Qur'aan, osoo Qur'aana 30n hin beekne. Khaalid ibn Waliid ilaaltu, Sayfullahi ilmasluul, lola 73 lolee lola 73 injifate. Yoos nama gaafa takka takka yoo imaamni dhabee nama salaachisu, suuraa qul wallaahu ahaduu kana cabsa jedhan. Maal jennaan, Qur'aana banee ittiin haasa. Yaa Qur'aana jedhaan, jihaadatu sirraa na shaagale, yeroo dhabe si qara'uuf, kuffaara ummata Islaamaa irraa deebisuuf yeroo dhabe jedhee Qur'aanan haasaa bar. Qur'aana qabate lola 73 lolee, lola 73 irrattuu injifatee injifannoon gale. Goota akkasii kana laal. Qur'aana banee yaa Qur'aana jedhaan, yeroo si qara'uudha rakkoo deebisuudhaaf yeroo dhabe, narra laalin jedhanii bar. Qur'aana banee haaki. Ummata akkanaa kana duniyaa kanarra dabarfatee bar. Ummata akkanaa kana jiruu duniyaa kanarra dhufee dabarfatee bar. Ummata gartee ajaa'ibaattu jiruu duniyaa kanarra dabarfatee gartee deeme. Kanaafi gartee obboleewwan keenya, Abii Zarril Giffaariin gaafa Kaabaa jala dhaqe shahaadaa qofa qaba, waan biraa hin beeku. Nuti Qur'aana beeknee aalima. Obsi, obsi, nuti ijoolleen teenna haa dhumtu, obsi. Eenyutu kana obsisiisa? Warra waa beeku obsisiisa. Ummanni gaafa san osoo waan beekne shahaadaa qofa irratti, laa ilaaha illallah qofa irratti keessa deemanii daawaa gochuu turan. Biyya namaa keessa deemanii miilan, ka xayyaarri hin jirre, ka makiinan hin jirre, oo dachii oo arraa nama gubu kana keessa, ka dachiin bishaan qabbanaa waa hin arganne kana keessatti asiin ga'anii. Sahaaban bishaan qabbanaa haa dhuganii hin beekan. Dachiin ni guba. Oo dachii Saharaa san keessatti billawaan jihaada deeman, bakka bishaan qabbanaa argatanii onnee isaanii hin qabbaneessinetti. Ati maalii teessee sabbari sabbari jetta? Makiinaa ajaa'ibaa keessa teessee maalii diinii gubatu osoo argitu sabbari? Sabni kee yoo ciramu sabbari, nama kee yoo wayyaaneen ajjeeftu sabbari, yoo diinni waa hunda miidhu sabbari, yoo biyyi keenya cabsamu obsi, yoo biyya keenya keessaa warqiin fe'amu, yoo biyya keenya keessaa sooqiddi fe'amu, yoo biyya keenya keessaa duniyaan deemu, warri biyyaa, warri hayyoonni keenya guuradhaa jedhaniin itti kennanii bar. Guuradhaa yaa Tigree jedhaniin, mallaqa ta'uu, qabeenya ta'uu, osoo hayyoonni keessa jiran gartee biyyattii qullatti hambisanii hin deemne waliigaltee dhabuu kennaaf. Warroota hayyoonni nun saamsifne, warrummaan kenna ijoolleen maan teennan ta baratte har'an tana biyyuma itti dhalatee, itti baratee, itti guddatee, aangoo itti argate kana ajjeesisiisutti hin jiru. Biyyuma itti dhalatee itti guddate kana keessatti ajjeesisiisutti hin jiru ilmaan isaa, ilmaan saba isaa, ilmaan saba isaa gara biraa irraa hin dhufne. Dhiiga namaa akka bishaanii dhangalaasutti hin jiru. Mataa haga yoomiiti wallaalla nuti ummanni waa beeku kun? Yaa warra waa beeytan, yaa warra waa beeytan namaan deemaa, nama gootummaa barsiisaa, jaalala biyyaa nama barsiisaa, haqa namaa nama barsiisaa, haqa hin miidhinaa. Namni naha jaalala namaa bitachuu jaalala namaa bitachuuf jettanii haqa hin dhoysinaa. Namni isin haa jaalatu. Isin jibbuun sunnaa nabiyyiiti. Isin jibbuun isin rakkisuun sunnaa anbiyootaati. Sunnatul anbiyaa'i gartee kun miidhamuun karaa daawaa keessatti rakkachuun sunnaa rasuulaati. Har'a boru mataa kiyya ganna garagalcha maaltu nagee jettee itti ilaalin. Yaa ustaaza as jala jirtu, yaa warra sheekota as jala jirtu, bahiitii dubbadhu. Ka biyya illee kaala jirtu illee, lubbuun gaafa Rabbiin ajaje inuma duuti. Guyyaa isii biran tartu, guyyaa isii hin hanqattu. Addunyaan kun guutuun osoo si murteessanii har'a si ajjeessa jedhanii si ajjeesuu hin danda'an. Atuu hadiisa beeytaa, Qur'aana beeyta. Waan Rabbi sii katabe malee miidhamuu hin dandeettu siin je'ee gartee kunno. Osoo ilmi namaa nama tokko ni rakkisna, ni azzabna je'an. Salaaman alaa Ibraahiim. Yaa ibidda nana, Nabi Ibraahiim irratti qabbana ta'e jedhanii jarri gubne jedhanii ganama gizee dhufan, Nabi Ibraahiim kunoo zuuraan isaa marga akka ajaa'ibaatitti qananii addaa keessa jira gartee kunno. Sii galee? Kanaaf yaa hawaasa keenya, yaa warra beektotaa, haqa namaa hin dhoksinaa, haqa shamarranii hin dhoksinaa, haqa dhiiraa hin dhoksinaa, haqa biyyaa hin dhoksinaa, haqa diinii hin dhoksinaa. Dubbadhaa du'aa, dubbadhaa cichaa. Duuti akka marattuu inuma dhufti. Duuti akka marattuu inuma dhufti. Ilmaan tee akka marattuu inuma guddatti. Waan Rabbi sii qaddare malee ilmaan hin nyaattu, ilmaan hin rakkatin, holaa rizqiitiin hin rakkatin. Rabbiin maal gartee, Rabbiin gartee maal jaa? Yaa ibaadii, tafarrag li ibaadatii. Wa amla'u quluubaka ginan. Yaa gabarran kiyya, isin diinii jecha uf qabaa, ani qalbii teessan durummaan isinii guutaa jee bar Rabbi. Isin duroomsa. Isin diin qofaa yaadaa, Islaamummaa qofa jabaadhaa, duniyaa hin yaaddawinaa nun jee bar Rabbi. Duniyaa hin yaad ergamaan Rabbii maal jedhe alayhi salaatu wassalaam? Yaa ani gartee kana booda namni hiyyoomateetinii waan nyaatu dhabee rakkataa isinii hin sodaadhu je'e. Wanni ani isinii sodaadhu namuu qabeenna argattanii qabeenna keessatti wal